اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النساء. سورة النساء سورة مدينة موتر. والنسين راها سوي حواس خنا ولك أبو خيسة ثانية مال حقا حقا غرتي حواسا إيغو حقا هوري إيغو وان هرا ولالا غافة درا دلغو سن ديمسيسو حقا آلادا دابتو حقا نمس مسكينة دوافا خناني دابتو خنا الرهاسوي. أكما سورة مدينة غاوان أحكام الرهاسوي تكوني كثير رهاس. سورة النساء مالف جانب هدودا خيسة الدبتي وان على ترأو خنا الراه دودبت أنا في سورة النساء كان فكات أما هاي قالوا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. سورة النساء يأمت. وأن سورة النساء يأمتوف وأن على التررآتي hedduu if keessaa qabdi. Akka haadhaatti, akka ilmootti, akka jaartiitti, akka jaartittiis if keessaa qabdi. Waa hedduu waan isaanitti rarra'aati if keessaa qabdi. Akka obboleettittiis if keessaa qabdi. Kanaafis suuratu Nisaa jedhamti Rabbiin dhugaa suura Nisaa jedhamti yaama. Yaa ayyuhannaasu يا أرمان اتقوا ربكم ربي خيسا صدادا غاري دلقون صدادا حمت الرافقات دان صدادا ربي خيسا صدادا دلنسوسا صدادا جال لسا بربادا خرا ربي جالت خرا رسولا سنجاديما. واتقوا الله الذي خلقكم خيسن أومي من نفس واحدة لب تكرر خيسن أم آدم الراخيسن أم وخلق منها لب تكتي سن الراخ أم زوجها جارتي سيدة إيغا در أمان نما آدم آدم أبان كب آدم هارن كب آدم سن الراهي حواء إيه جارتي جارتي إسا إسا لبو سني أمي جارتي آدم. وبس فجأة منهما إسال لما نرى رجالا كثيرا يرهدوا إسال لما نرى هورتين هدوا ونساء لا هدوا كسمت إسال لما نرى فجأة. وما نما در آدم الراي آدم الراي حواء جارتي ساو إيجاسي إسال لما نرى ديرا في لا سدو ديرهدوا أمي لا سدوا أمي إساك كسيس ربي كسيس صدات لا مال صداتا بامتثال المأمورات وان إني تيسيام دلقودا واجتناب المنهيات وان إني الرادور قرافقات ودان صدات خرا إني دلقا جي دلقا خرا إني الرافقات لا جي الرافقات ربي كسيسا خقلت اسم براك أبو Isin uume. Lubbuu takkarraa isin uume. Sanirraahi jaartii uume jechuudha. Hawwaa uume. Sanirraahi dhiirti hedduun uumamte. Dhalaan hedduunis uumamte. Uumaan nama akkasii jechuudha. واتقوا الله أن قبر ما صداد الذي تسالون به خيسا والكرتن أو ربي جوان كان ناطي ناقول ربي جوان كان إيسا يتن خال سن والأرحام رحمة صداد أمورا مروسا صداد رحمة خنا مر أنا خيس هذا أبا خيسا في الرمورين إلمان كيسا في الرمورين أبليان كيسا في الرمورين إيه أرحمني قال رحمني در أنا خيسن أنا كيسن إلمان كيسن أنا كيسن هاد أبا خيسن أنا كيسن أبليان كيسن رحمني درا خنا رحمني بكلام قدم توكمال جم أصلي جن أصلين هذا في أبا أكاسمتي أبا إساني مس هذا في أبا إساني أكاسمتي ماس إلمان إلمان إلماني تيس أنا صدار نايت خنان جن أصلي وهم لا مايت الأصل الوارث والفرع الوارث أصلي إنما دالو خمي هذا في أبا فرعين هو دمي إنما دالتو إلمان خنا صدار خنا جت إن الله كان عليكم رقيبا ربين كإسن إيغو تيوان إسن دريدن تيكو قدو إسن دلا إسن إيغا أبا غاري دلقس غاري سنين غلطة غلچاف أبا همتو دلقس همتو سنين غلطة غلچاف سوران تون سورة أحكام يدو إفكيسا قبض وان أحكام إفكيسا قبض درا مالين إيغل إيه يا أرمان يا أرمان يا أيها الناس جيت إيغل يا أرمان جيت تلل وني للبي بودان فوان جبدو لتا إيه سورة الناس القرآن خيسا كود أفور يجن بكود أفور جت يا أيها الذين آمنوا نمو سديت تميميك سديت تمي وهي سديت تمي أفور مكنا خيس جرت إيه إن الله كان عليكم رقيبا حقا قبرمان إسنيك وان إسن دلي دنتن تيكو قدو أبا غاري دلقي أبا همتو دلقي إسنيكا وان دلي دن قباتي سنو قاجرة تنس إننو أرقجتشو يادا كستي دلقا وآتوا اليتامى هوري يتامى أفكن أموالهم هوري ساني إساني خنا إن يبان أما ستي وليوتا بان أولياء أبليان يتامى سنيبان أديران يتامى سنيبان تكاهو نما إني اتدامت نما أبان اتدامت نما أبان اتدامت سنبان ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب يعني وانا ما ست سن أولياء نخني هنجر جيرنا فكتا بالطيب ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب غاري فرتني همتو إسانين كننا ايوان أبا ربين غرتي وليجي غريبان أما أنا ساخ إسان قدسو يتاما خنا قدسو بان يتاما جتون نما أبان كمني جان هنگا يتاما جان هنگا درقمت سينوتي يتاما جان ميتو أمتا هنگا بلغوتي يتو درقم يتاما جان الآنس أكسم يتاما جان تسينس جرخنا المانو حق أساني إقد أخنا فيه ولا تأكلوا أموال لهم وريساني نياتنا إلى أموالك مريخيساني وجه ولما خطاني نياتنا إيقد هكساني إن الله إنه كان حوبا كبيرا وريساني خنا نياتون وريساني خنا دولاب الليسون ما الجامع دي قد جامع وانسن بليسا جامع حق كست إيقو إيقارا سور مخانا خيسا نور إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يكونون في بطونهم نارا جتشفتا سيكو بودان درس مراتنا خيستي وري هوري يتامى نيات هورين إسان غران نياتان سن أكما نما إبدلك إمسوتي هوري ساني إقد أوني ننجوف إيه horii waan fokkataa hoggaa wajjin waliin qabdu waliin laaqqattan eegaa waliin laaqqattan horii hamaa isaanii kennitanii gaarii hin fudhatina Gaariin fudhatina. Ifii gama gaarii ifitti hin qabina hoggaa horii walillaa qabdan. Horii isaanii eegaa ofirraa eegaa jechuudha. Waan halaal. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Horii keessanii wajji hin nyaatina. Wanni kun waan fokkattuudha. Nyaata maaliif jedhe duraan balleessina. Wanni nyaata jiruuf irra guddaa wanni namni faayidaan barbaaduutu nyaata. Nyaata dhugaatiinis akkasuma. Karaa biraatti baasanis akkasuma. Irra guddaa wanni namni ol ka'ee gattaa'uuf nyaataa dhugaati. Uffanni amatuma faatti uffatan. Takka baatii hanga tokko uffatan. Ammoo nyaata galgala ganama nyaata namni irraan duru. Tanaafi irra guddaa waan namni fayyadatuutu nyaataa fi dhugaati. Tanaaf akkas jee kaan halaal jechuu miti. Horii isaanii nyaatira horii keessanii wajjin. Nyaatuun sun balleessuun sun dilii gurguddoodha jedhe. Amma haala gaafa duraa jiru tokko hin. Haalli gaafa duraa jiru akka yataamaa jira talalaa. Talalaa jira yataamaa. Fuudhuun halaalii yataamaa fuudhuun halaalii sanii jira. Sanii namni aadaatti wanni yaada ka'ee guututti waliin qixxeessu horii siidhaatis duraa balleessa. Namni yataamaa tana guddisu horii siidhaa duraa balleessa. Ni fuudha hoggaa fuudhe haqaa siidhaa saniin eeggatu. Haqaa siidhaa duraa balleessa. Saniifi hin fuudhinaa dhalaa yataamaadhaa. Yoo isii tana hoggaan fuudhe ni miidha. Horii siidhaa kana duraa hin balleessa. Jechuu sodaattan. Dhalaa yatiimaa san ta isin halaalii fuuni isiidhaa isin halaalii san hin fuudhinaa. Tanuma biraa fuudhaa. Tanuma biraa fuudhaadha. Maaliif akkana jedha? Aadaatu jira. Yataamaa hoggaa fuudhe. Eegaa intalaa deeraati fuudhe. Yoggaa yoo namni biraan jiraatiin isumaa guddisan talas. Intalaa deeraa tana gartee inni fuudhaa isumaa guddisa. Hoggaa kana maal godhu? Mahrii akka barbaachisutti isiidhaaf hin kennu. Yoo kenneefillee duraa balleessa. Tanaafi yoo hoggaa yatiimaa tana fuudhe ni roorrisa ni godda'a horii siidhaa kanan duraa balleessa jechuu yoo sodaattan taate haqaan isiisan horii siidhaa kana haqaan deemuuf hin danda'u duraa hin balleessa jechuu yoo sodaattan taate isiisan dhiisaa ta biraa fuudhaa. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى يتامى خيستي والقطة دلقوا يو خصداتن تات dhalaa yataamaa takka hoggaa fuudhe ta isaa halaaliin tala deeraa fa'a aanaa siidhaa tana hoggaa fuudhe dhiiroo horii siidhaa kana ni miidha intala deeraati naa guddise isuma tanaahu jechuu hoggaa ka sodaattan taate haqaan hin dhaabbadhu horii siidhaa kana duraan balleesse jechuu ka sodaattan taate fankixuu fuudhaa maa xaaba lakum waan isin halaal ta'e minan nisaa'i dhalaa birarra dhalaa birarraa ta biraa fuudhaadhaa jedhe. Yoon teenya tana intala deera xiyyaa kana intala fira xiyyaa kana naa guddise naa itti laffa'e jechaadhaaf booda horii siidhaa kana yoo isii tana akka silaa barbaadamutti maa horii isin kennuuf haqa siidhaa kana isiin qabdu kanas duraa hin balleessa jechuu yoo ka sodaattan taate haqaan hin dhaabbadhu yoo ka sodaattan taate isii saniin fuudhinaa. فانكحوا فودا ما طاب لكم تإسني حلالا من النساء لا برر تنبر مثنى سني حلال لما لما فودا لم وثلاث سديس فودا واربع فريس فودا ينقي سني جرو هنقن ثلاثة حلال لم سدي أفور أتي أتي جرو فإن خفتم يوسداتا لا تعدلوا والكتيس ودمو وقال لما فوت وقال سديفون وقال فرفود حق أبي رخنات دابتو هندن دو يتشايو خصوداتا تاتي مالغوتا واحدة فتزوجوا واحدة تكت مفود آدها أجل تكت تيسا قفا الرئيدة أندن ديسا وقاسا أو ما ملكت أيمانكم تكاهو قبر برا فودا يو لما أول تكاول ني فوريتشو يو خياد تحت إيه أو ما ملكت أيمانكم وامرغ خيسن قبات مرغ خيسن قبات إيه قبر فودا يچو سان سدي في أفري وسنم ودانو فودا ني دندي سانغفيت ذلك أدنى سنيتو قجل الله تعالى جلته أبو خيسن جلته الر سنيتو غاري ذلك أدنى الله تعالى جلته خيسن سنيتو قجل مال تكرا غبابتو تكا قبره فورويت الله تعالى إيه إسن إسي زلمور لبورت سنيديو الله تعالى إيه تناتو إسني غاري وغاني ميتن جتو ظلمير سنيتو إسني غاري ميت دا سر تنات إسني غاري إيه مالغا أما أسكي ساتي نيغورسي أبو ظلمي في الرائقة ميتا في الرائقة ألا هقافو تنقم تقون جلتنا والكتيس عنقدن ديسان كيستي والكتيس على إيه أما قاواني آية نخواني إشارة قوتو واني أخيق تكفولو داتن ألا تقسطوا لا تقسطوا والكتيس ودمو إيه كتي دلقو غاري دلقو يوخسو داتن تات في اليتامى ألا يتامى هقافوتن إسين تو يتامى تيسن وان تاتيف وان إسين قدفتنيف وان اتلفاتنيف نمني توكو غانما توكو نما اتلفى إساني لكاوت بودخائي هقافون إغا إسيسن إيتا إسا حلاليسن هقافون تلعديرا فا وإن خفتم ألا تفسدوا في اليتامى فانكحوا فودادا ألا يتامى تفرا تدران قدستن تيسا حلالي وقام فود يرو دراني سيتن ناك قدسي يتاماتية وقام فود حقا دلقوا يتشو صداتن أكتاني تلالو أكدلا برات تلالو ويتاما تاتي أن دران قدسي جتشا أكتاني تلالي حقا سيدا قوتوهن كنو جتشو خصداتن تاتي إسيسا إيسا فانكحوا ما طاب لكم وان إسن حلالتي من النساء لا برر مثنى لما لما فودا لما لما فودا لما لما لمتي مس لما فودا وثلاث سدي فودا واربع فرفودا مالف كنجي إيه فإن خفتم يصدات ألا تعدلوا والكتيس ودبو قال ألا سدي فود ألا لما فود ألا أفرفود والكتيس يصدات فواحدة تكفودا أو ما ملكت أيمانكم تكا قبرة مرقي خيسان قبض تقبرة قرتي أرقتن سان توري خيسان يبتتن تكاو تنملي سنيخن سان يوتاتي هدو ميفتو يدن ديسان تكامتي ذلك أدنى سنيتو لهودا الله تعالو إسن جلتو لبرت إسن ميتو لبرت تنات يهودا تكفولو لما وقافوتان والكتيسون نجبات سدي وقافوتان والكتيسون نجبات أفر وقافوتان والكتيسون نجبات خنيوسو دات تمال قوتا تكت مرة قباب بدانا مالي بلا مكون أنا هيمو مالي قدام واني هيمو قديف تكا يوجن جاء أيغانا متاري تنقل فاتحاتي بكنا تنقل تكتي سنبرتاو لما هافولو تاكتون لميشا يرتثون تكو نعم شهواتيس والكتامت تكو خدوها جموجر خشواي دوك أبوجر تكتين سانجيس نخنجين يجر لما هافولو هايا خلملين سارم باف نجر سادي هافولو تونيس خاسديلين نجين يفجر في الرافور هافولو سنبوده هنجرو غا أتشبوده نمتشان غخنا سانجين هنجرو إيه خنات يهودا إسن جلتو دبرت إسن إسام ميدو دبرت خناتو غاريتو إيه أما خون وني فودمي وني قال ما في سدي في أفور فود وني هيميف راكنا دفوجرا أكملت دلان غريم فيان قبضو تاتي ضعيفة تاتي إيه جار سخنا قوتن بتي دمون دنديني فأجر تريف ديت دماتو فأجر سنيفون Maal godhuu qaba lamanii danda'a jechuu fuudhu. Takkaa hoo ilmaan dhabe takkarra. Yoggaa ilmaan takkitti irraa dhabe lama godhatuu ni danda'a. Yoo lamaanirra illee dhaabe sadiis godhatuu ni danda'a. Afurillee akkasitti ni danda'a jedha. Kunis laaffisuudhaaf Rabbiin akka gaa inni kuni ilmaan isa hoggaa horuu ka fedhu taate haa heddummeeffatu. Yoo kana hundaa wal qixxeessuu nama hin dandeenye yoo haa ta'u taate hoo takkuma haa fuudhu. Ani hin danda'u jechuu hoggaa biyyoo sodaate. Ani wal qixxeen godhuu dhalaa kana ni miidhaa ni beeka abbaan ifirraa takkuma fuudhe jechuudha. Takkaa ol maaltu siigaa hoggaas takkaa gabra gabra gartee qabaattan san gabra harka waan mirgi keessan mallakti mirgi keessan qabdu san gabra heddummeessaa fuudhaadha. Hanga se ol zaalika adnaa saniitu isinii qaceellu adnaa dhihoodha. Allaa ta'uuluu jallatuu dhabuurra. Jallatuu dhabuurra sanii dhihoodha. Gara adaalaa dhihoodha jechuudha. Gara haqaatti isaan miidhuu dhabuurra kanaa dhihoodha. Hoggaa lama takkittii fuutan takkittii san hin miitan ka'a. Yoo sadii immoo wal hin qixxeessu lama wal qixxeessuu hin danda'u. Sadii hoggaan fuun wal qixxeessuu hin danda'u. Afur hoggaan fuun wal qixxeessuu hin danda'u. Yoo ka sodaattan taate takkittuma fuudhaadha jedha. Takkittii sanii wajji gaa Rabbiin barakaa keessa namaaf kaa'an. Shara'aan amma gaa halaal goote jechuudha. Nama sadii lama takkaa ol lama fuudhuu barbaadus shartii immoo adaalaa danda'uun afurii ol hin jiru gaa. Wa'aatuun nisaa dhalaaf kenna eenyu baan amma asitti. Warra gaa fuudhu kana baan. Jaarsa baan. Saduqaatihinna maharii isaanii kennaaf nixlatan kennaa haala taateen kennaa isiif kennaa kenna mahariin kasiiti haqasiiti kennaaf hoggaa shartii dhalaan qaceelloo taatu yoo xiqqisho gartee nama horii balleessu taate hin kennituuf ifumarra qabdaaf intala sii jabaatu horiin kun jettee qabdaaf. Yoo saniin ta'inis warra isaanii gaantalti tun horii balleessiti kun akkanaa hallisiidha akkanaa jettee ni dandeessa warra isaanii kennuuf. Yoo saniin ta'in ammoo isumaatu horii haa fudhattu isuma jechuudha. Isuma saniif kenna haqasiiti abbaa feetee kennuu dandeessi isiin horii sana. Warri wajjin qabu abbaa wajjin qabu jaarsi wajjin abbaa wajjin qabu horii sana. Guyya mahariin godhame irraa qabii wanni horiin mahariidhaa sun kasiiti. Kennaa Rabbiin isii kenna. Fa'in ximna lakum yoo isaan isinii tolan an shay'i waan takkarra kum kudhan jettanii maharii gootan haa dhibba sanan sii dhiisee jette sii liqeessee jette sii kennee jette. Fa'in ximna lakum an shay'i minhu waan takkaa yoo isaan isinii tolan waan maharii kanarraa haya nafsa lubbuun siidhaa isaanii yoo das jette fakuluuhu nyaadhaa fudhadhaa hanii an gaarii gaarii fudhadhaarra fakuluuhu nyaadhaa maal hanii an gaarii marii an dastu ka dilii hin qabne ka gaafii hin qabne jechuudhaan hanii aniin ka dilii hin qabne gaarii. Marii aniin ammas gaafiin irratti hin jirre maa fudhattan irraa isiniin hin jenne jechuudha. Nyaadhaa gaafiin isin jiru das ja'i. Amma wanni irraa fudhannu dhalaan horii isii dhaasan isiitu taligaa jechuudha. Nama yoo kennitees guutuutti yoo kennitees sharxii immoo isin rashiidaa ta'uudhaati. Gaasanii hin kennaniif yoo isin rashiidaa ta'uu baatte. Rashiidaa jechuun nama diin qabu, aqlii haa qabu bira. Diin qabaatuu fi aqlii qabaatu. Namni gariin kaaruma horii kana fudhatee balleessu jira. Rashiidaan jedhama. Mutlaqu tasarruf akka fedhu haa godhuu jira. Isaanis hin barbaannu. Ta horii sana rashiidaa tahuu aaqila tahuu ta aqlii qabdu. Aqliin siidhaa guutuu ta'uu. Ta qaceelloo jaltuu tahuu. Hoggaa akkas taate horii siidhaa siidhaa ni kennan. Isumaatu qaba jechuudha gosa. Tasarrufa qabdi jechuudha. Waliyyiin siidhaa hin qabu waa takka Yoo fedhinnaadhaan isiin isaanii kennite malee jaarsaa kennuu ni dandeessi. Nama biraatiifis kennuu ni dandeessi. Kennumaa ni dandeessi horii siidhaa kana. Amma asiin maal jechuu kan fankihuu maa xaaba lakum ta isinii halaal taate ta mu'minaa ta muslimaa san fuudhaa jechuu. Amma gaa fokkattuu yoo taate hoo tan tolle hoo taate hoo maal hadiisa keessatti tunkaxu lmar'atu liarba'i waa afuriif ni haa godhamtii wanni namni isii fuudhaa barbaaduuf tokko waa afuriitii. Ta duraa limaalihaa qabeenya siidhaa san isiin tun gaa hedduun an ta'abdu yoon gartee horii siidhaa san garii ifiifillee na gargaartee bultii hojii jaarraa je'eeta horii siidhaatis kajeeluun numa jira waan dhoorgaa miti. Ammoo niin saama'aa miti sossobeetiin irraa fuudhaa miti. Odoon sossobne haqa siidhaa san haa fedhinnaa siidhaatiin haa kennitu ilmaanillee tajaajilti hojii tajaajilti. Egaa ni guddifti. Akkuma jaartiin Ibnu Mas'uud maal jetti? Ibnu Mas'uud gaafannaan horii ni sadaqadhaa jetti. Anumaa fi ilmaan kee ilmaan isaan jiru jaartii birarraa hore ni jiraa miti. Kanaatu irra caalaa nama ati irra sadaqattuuti nurra sadaqadhuu jeen. Akkuma inni jesan jedhe rasuulli duuba isiidhaan deebi'ee jedhe. Akkasaat ni ta'e jechuun sunis. Ammoo gaa maa xaaba lakum jeemi mushrikaa hin fuudhan asitti. Ahlul kitaab hoo faajira sin fuudhan, faasiqaa sin fuudhan, tadiin hin qabne sin fuudhan, zaaniya sin fuudhan, sagaggaaltitti sin fuudhan, tadiin hin qabne hin fuudhan, mushrikaa hin fuudhan. Ahlul kitaab hoggaa taate hoo sharxii naamusa haa qabdu taate. Esiin sun ha ilmaan kanas narraan jallifne jechuu hoggaa beekti. Haa fuudhu. Har'a keessatti immoo xiqqasho rakkoo jira beeka akka tana keessatti. Wanni takka rakkoon isaa wanni gootu hin jiru tanuma islaamaa haa fuudhu. Halaal jennee hoggaa baaba kana banne haateeti ilmaan isin halaali dhugaadha. Ilmaan siidhaa kana fuuteet karaa irratti jallifti guddifti. Hin dan. Amma gaa mushriktoota hin fuudhanii jedhe. Zaaniyas laa yankihu illa zaaniyaa jedhe. Azzaaniyatu laa yankihuhaa jedhe. Hin fuudhuun bada akkasiidhaa malee jedhe. Mushrikaa yoo taate malee namni mushrikaas hin fuudhu. Mushrikni hin fuudhuu ni danda'a akkasiidha. Waan san hin ta'in ahlul kitaab fuudhuu ni danda'an. Sharxii qabdi sunis akkasumatti himti. Yoo ilmaan wajji guddifatuu ha danda'an taate amma tana bakka tana nas illee hin addeessine beek. Inni shari'aan wanni illee hin addeessine. Ammoo gaa ilmaan kun maal jedhama? Ilmaan kun hedduu midhaan onne'eeti. Midhaan onne'ee muraa tiruuti. Kanaafuu yoo isiin ka karaa birarra inni guddifti hiriyyee jechuu ka sodaattu taate hin fuudhan isiisanis. Ahlul kitaab jenne fuudhaa jechuun ittiin hin yaamne shari'aan halaal jedhe malee eegaa ahlul kitaab fuudhuun halaal jedhe malee fuudhaa gaarii jedhe ittiin kaafne beeku. Halaalii fi wanni takka tatti amanattu. Zaatu diin jedhe. فاظفر بذات الدين تنكح المرأة لأربع وعفرف لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها فاظفر بذات الدين مواميقاف وري سيدا بريد من سيدا ور سيدا ور جبا لعلتون غاري ور سيغرغار ور سنفكم ور دين قب أما إسين استدين قبض تو فاظفر بذات الدين تربت يداك يو إسي فوقبات وارك غبية قبضت إنما غبية قبضت تون أكمل تغوغوغي جنو هنا قرتي ولين غوغوغي مالتات جنو هنا إسي وعبار سامت اتخاسو فاظفر تربت يداك هرك غبية قبضت يبقى إسي إسي سنوغافو ودمت إسي سنفود حامس كينو أتلين هرك غي حامس كينو حامس كينو أتلين عبدو اتخاسو بكس جين شريان. Kanaafi tokkoo kanaa waan kanaati. Tadiin qabdu gaa fuudhuun hedduu bareeddu gaa hedduu bareeddu. Mustaqbala isaa jaaree namni diinii jecha dhalaa fuudhe hedduu jaaree. Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum. Ammas bari akkana horii kana rabbiin maal godhe eeggatuun dirqama. Diiwwanni dhufeen Waa shanan diin dhufeen waa shan diin dhufeen sanirraa takka maali horii tiisuun dhufe, diin tiisuun dhufe, naamusa tiisuun dhufe. Naamusa inni tiisa jiru. Diin tiisuuf dhufe, diinis ni tiisa. Diiwwanni dhufeef shari'aa wanni dhufteef diin tiisuu, lubbuu tiisuu, horii tiisuu, aqlii tiisuu, naamusa tiisuu. Waan meeqan jemma asitti. Wanni diin addaruriyaatul khamsi jedhan waa shan jajjabduu tiisuudhaan dhufee jedhan. Sanirraa maal ka duraa diin, lammeessaan horii, sadeessaan aqlii, eegan afreessaan naamusa. Naamusa tiisuun dhufe. Naamusa lubbuudhaa lubbuu tiisuun dhufe. Naal irraan deebi'e. Wanni diin tiisuudhaan dhufe akkana. Diinuma kana diin tiisuudhaan dhufe. Lubbuu namaa tiisuun dhufe. Aqlii namaa tiisuun dhufe. Naamusa namaa tiisuun dhufe. Naamusa namaa tiisuun dhufe. Maqaa bareedaa barbaada. Shanan kana jechuudha. Shanan kana diin tiisuudhaan dhufe. Irraan deebi'a. Maaliin jedhu? Diin, lubbuu, aqlii, haya, nafsee, nafsee maqaa naamusa jechuudha. Naamusa, naamusa hanga kana tiisuun, shanan kana tiisuudhaan dhufe. Wanni jihaanni godhameef maali? Diin tiisuu jechuudha. Wanni khamrii haraam godheef maal? Aqlii namaa tiisuu. Lubbuu namaa tiisuunis dirqama. Qazfii maa haraam godhe? Naman arrabsinaa, zaaniyaa namaan hin jinaa, hoggaa jettan ammoo 80 garafamtanii naamusa bate. Qazful muhsanaat jedhe. Dhala dhalaa maqaa cabsuu, maqaa sii balleessuu kanaan dhufe jechuudha diin islaamaa. Kana gurguddaa kana tiisuun dhufe. Kanaafuu ta diin qabdu fuudhuun hedduu gaariidha. Walaa tu'tuu hin kennina as-sufahaa gowwaalee, gowwaa maraataa, nama xiqqoo maraata illee baatu maraatatti dhihaatu. Maraataa huccuu keessaa jenna. Mactuu, mactuuhin maraatee huccuun darbini, huccuu ni qaba ammoo tartiiban qabu. Dantaa isaan beeku, dantaa hawaasaa hin beeku, dantaa mataa isaatu hin beeku. Kalliidha inni nama namni isaa beeku tokko jira. Ka ifi waan takka hin beekne namni isaa beeku. Akkasiisan ittiin kennina horii keessa. Horii keessan jee horiin kanuma isaaniitii bara ammoo. Kanuma isaan saniiti gowwaa saniiti. Jabeessaaf jechuu. Walaa tu'tu sufaa amwaalakum horii keessan allatii ja'ala Allaahu lakum rabbiin isin godhee qiyaaman ta jiraattanii waan jiraattanii waan lubbuu teessan dhaabbatu. Ta lubbuun teessan isaan jiraattu san. Warzuquuhum isaanii kennaa fi horii san keessatti waan takka hanga tokko kennaaf mataan hin dhorkitin horiin kasaanii. Ammoo akkam goota malee ni jabeessitaniif. Ni jabeessitaniif. Waan inni nyaatu, waan inni dhugu, waan inni uffatu, waan haaja'an bahutti kennitan. Waqsuuhum isaan uffisaa hanga inni itti haajamu, hanga itti haajamu san isaan uffisan. Waquulu lahu qawlan ma'ruufaa jecha bareedaa ja'a aboo horiin sumaa fi walitti jabeesse malee bakka geessu hin qabne mataa keeti gaarii yaa abaluu keenya. Horiin kun keetuma sumaaf hin jabeessu jira nama biratti hin kennu egaa sarkaa baha hoggaa horiin kun sarkaa bahe boodan isheen itta akka malee dhataata ni balleessitu horii kana jettaniiti jecha bareedaa jettanii sossoobdan. Waquulu lahum qawlan ma'ruufaa ja'a sufaa asanii. Horiin sumaaf hin jabeessu maatuma keetiif malee ani fiifuu qabeenya kiyyaniin qaba jettanii sobdan. Akkasitti daal diiniin islaamaa horii tiisi amma asitti. Horii tiisuun eenyu? Duraa balleessaa miti jabeessaaf jechuudha horii sana. Wabtallu yataamaa yataamaa mokkora. Hattaa idaa balagu nikaah hanga isaan Fuudha ga'anitti isaan mokkora. Laala erga deemi waan akkanaa magaalaa dhaqi biti. Haa eebbita. Hangana deebisi. Ni deebisa. Eessa keessa horii hanga sana. Akkanaa hoodhaa waan kan magaalaa dhaqi huccuu tana bitadhu waan irraa hafe deebisii jettan. Huccuun tun gatiin siidhaa hangana 500 hoodhaa biti. Ati meeqatti kennitu? 700 kennitu. Waan hafe kana karbiin beekan yoo sanii ol taates ni bitatta. Ammoo waan hafe ni deebifteetti ergite. Ka'ee yoo sanii gadiitti bitattees 400 faadhaan waan hafe ni deebifte. Yommuu wanni sun qaaloftes 450 itti idaata. Itti idaata. Waan hafe ni deebifteetta. Deddeebiftee laaltee imtixaana goota. Yoggaa inni nama san wama ati jetti san hojiirra oolchu ta'e xiqqoo xiqqoo narrallee ittiin kennitu beeka. Hangaa inni ballagee dirqama seene aaqila ta'e rashiid ta'e aaqila jechuun nama waa gargar baafa. Rashiid ta'e jechuun nama horii balleessu miika horii kana jabeeffatu. Hoggaa ta'e fa'in aanastum yoo beeytan minhum isaanirraa rushdan qajeelloo yoo beeytan durra ni mokkortan ni ilaaltan. Imtixaana gootan. فادفعوا إليهم غرساني خنا هري دوران قبدني سن يتاما سن رخنا جچ ولا تأكلوها أريسا نياتنا أم أريسا سنياتنا إسرافا وسنا باتني دانغا باتني وانا جاتي سن يوركوتن لفاتي سن فدتن أكما فقيرة هوري فقيرة وغاي وان دليدنيف لفاتو تيسن إيراني فدتن أمو سن يولين فدتن وبدارا ددفتني أن يكبروا ددفتني أكا قدت جرخ وان أما وان هريخنا نتين ديسو دفيت سامت دي أما درابة بالليس ودوغا قدتين أرجو يته هنيات درا ومن كان غنيا نمني درا أما درا درا ستاي درا سيتشون كهوري سني أتشت جراتو دندو خايساف تجاجلو دندو خساخنا أتشت فليستعفف هالرائف قبو هالرائف قبو هرية مان تقني خساسا مان دلقي إسانيها قدسو ومن كان فقيرا نمني مو ولي وانا بكت ولي مجاهنا يو مسكينة أبات فليأكلها نيات بالمعروف معروفا معروفا جتون أما قبيك كمتك ولا فاتو تيسا سنبرن دبرين أمو ولا فاتو سيسن معروفا جتون أكادت يو خاتني وان إملتو خشاجم سيزتاتي نولي تيدك أقل الرابع فتا معروفا جي وان نولي سن يوتي نياتا في الوغاتي إساني جتش ديمتي إساني جتش ديمتي وقاسا نسي هنگا سني بافت ساني رندبرتمو فإذا دفعتم وقاخنتن إليهم كما ساني أموالا مريساني وقاخنتني بكا غاني duraan jabeessiteef 50,000 harkaa qabdu 50,000 sanni tirfeessitaaf yoo tirfeessullee baatte wal daleessuu baattellee ni qabdaaf hanga inni nyaatu ni kennitaaf ammoo jabeessitee hoggaa inni bakka ga'e faayidaa dafaatum hoggaa kennitan ilayhim kuma isaanii amwaala horii isaanii faashhiduu alayhim ragaarra godhaa aboogaa asiin ga'e horiin kun wanni inni abbaan dhiiseef hangana hanqa san akkasumatti gaataligee jabeessee fi laffaatuuti jees xiqqoo xiqqoo irraa baasee duuba asiin gahee fi amma isaan kunis bakka gahanii kunoo isaan hangana yataamaadha waliin deemuu ni danda'ani isinis gandanu arga abaluu keenya argatis anuu hanqana wanni isaanii tahafte hanga san kenneef ja'a ragaa godhaadha. وكفى بالله حسيب ربي إني جاي مو خيسا أبو تقول ربي نجا يسين وقاسا أكستي إفرابو سالا رقات قدام مو قاسا هم جن دين الإسلام هوري جبيسا جن هوري في قفامتي هوري تاماتيس خنم جل جروسن سن مجبيسا هوري جارتي تس مجبيسا هوري ولي تن أمانة تامن تونس أمانة أبا ولي سنرت أمانة takka dhaalaas wasiyyi takka nama abbaan itti dhaammate aboo nama na dhaaluun qabu ijoolleen teenyitu waa tartiiban qabdu hunuu ati abaluu keenya Jettee nama tokko hambattis dhaamuu ni dandeessa. Sunis gaa akkasumatti guddisa. Amaanaa saniin dhaabbatee dhugaa yeroon geesse akkasitti kennaaf jechuudha. Diiniin Islaamaa akkanatti akkuma nama guddisuttu yataamaa tanas haqa isaanii guddisutti horii isaanii sanis eegee guddisaaf jechuudha.